Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi guyyaa irraa torbee Naayiroobii jennee qabanne keessatti eeyba barattoota ahkaama Islaamaa ka dubartii laalchisu bakka yaachiftuu taate barnoota Islaamaa keessaa'uu waa'ee dubartii laalchisu keessatti bakka yaachiftuu taate ta dhiirtilleen barsiisuu sodaattu yoo qaanfattu bakka san ufumaatti aantanii akka ija tiyyatti naa kajeelun jiruu jette jaan sareen ufumaatti aannattanii bakka san barattan. Eeyba kanarratti Rabbii waliin nu fide alhamdulillaahi rabbil aalamiin jechuu barbaada. Ani akka kiyyatti eeybi tuni eeyba addaati. Eeyba tanaa jecha nutilleen biyyarraa dhufuu keenya Rabbumaatu beeka. Ammoo yeroo nuti as jirru irratti tahuun isiidhaa akka nama tokkotti gammachuu guddoon nat dhagayama. Waa garii ta silaa himuu deemnu jarri baranne je'een nutti hime. Miskiina wallaahi. Namni gabareen bartanaaf dubartii ofii barsiisuu diddi. Waan silaa ni himna jennee niyyaa qabnu dubartiin islaamummaa duran maal turte, islaamummaa boodan maal turte, barannee jirraa eega ja'an maa nu yaamtanilleen asumaa beeku. Kanaafuu wanni barnoonni keessan itti adda ta'e isin ummata, isin haadha, isin obboleeyti, isin jaartiidha, isin haadha manaati, haadha biyyaati, haadha ollaati. Haadha aalimaati, haadha warra siyaasaati, haadha hayyuuti, haadha abbaa gadaati, haadha siiqqeeti. Miskiina. Nama sii gala. Haadha jallatalleedha. Haadha kamataa ciraarolleedha. Haadha nama hundaati do. Tokkollee yoo hin tuuffattan hundaafuu haadha. Yoo har'allee ijoollee taatan guyyaa tokko haadha ilmaaniiti, haadha bultiiti, nama guddaadha. Barachuun keessan isin barsiisuu jechuun ummata barsiisuu jechuudha. Isin barsiisuu jechuun jaarraa tokko barsiisuu jechuudha. Haati takka yoo xiqqaate ilmaan tokkorraa ilaa shanii, ilaa 7 8, ilaa 10 yoo xiqqaate dachii tanarratti Rabbiin kennaaf jechuudha. Warra biyya faranjii yaa'uuf ammoo 3 argatuun ni mala. Haadha abbaa wajji 4 jechuudha. Miskiina. Gariin lamumaa kurupheedha. Kurupheen lamuma dhalti jedhan kurupheen. Duuba namni arra isin barsiise nama 200 fi nama 200 fi meeqa? Moo 200? Nama 200 fi 200 ol haa jennu akka nama dubbiin hin galiiniifitti. Nama haadha 200 dubra 200 ol leenjisuu jechuun barsiisuu jechuun fuula dura amata 10 as deemu amata 5 as deemu keessa maatii 200 ol barsiisuu jechuudha. Waan laafaa mi beeku. Keessaa warri qiblaa Ka'abarraa deebisee gara Kanaadaa fi Ameerikaa qiblaa deeffate kun barnoota kanatti haajamaa beeku. Ilmaan ganaa horuu taa'u san jiruun jiruu haadha fi abbaan wal gargaaran malee jaarsaa jaartiin wal gargaaran malee jiruu jabduu waan taateef ilmaan ufitti aantee haati ilmoo ilmoo godhuun waan kajeelamurraayi. Mee waa isinii hima. Irra hedduu ilmoo wanni itti fashalte haadhatu fashaltuudha. Katabi an amma katabarra anaa isin hima. Ani wata kallee sodaadhu beek. An dubartii isin sodaadhu beek. Akkasi beekaa. Irra hedduun dhibbatti hammi guddaan wanni ijoolleen itti fashalte haadhan fashaltu. Akkasii katabadhaatu. Waan hin tajribaa qabuufin akkana siin jaa. Nama hawaasaati, hawaasan qara'aan, hawaasan qara'a, jiruu hawaasaa. Haadha dantash malash jedhanii jirti. Qajeeloo qabadhu. Haadha dantee jedhanii dantee, dantaasii, dantaasaanii, dantaasaa. Haadha akkanaa jira. Haati tun abadan ilmoo guddisuu hin dandeessu. Namni gariin ka ufiifuu leenjisutti haajamuutu heerume. Ganaa odoo hin leenjifamin heerume. Namni ufii hin leenjifamin akkamiin ilmoo leenjisa? Ilmoon bar huccuu qaamarraa dhiqanii huccuu jirjiranii haffaazaatti jirjiiruu qofaamii bar. Ilmoon akhlaaqa siidhaa islaamummarra jirjiiranii islaamummarra guddusu. Kullu mawluudin yuuladu alal fixra fa abawaahu yuhawwidaanihi oo yunassiraanihi oo yumajjisaanihi. Ilmoon hundi islaamumarra dhalatte. Fashaluma haadhaa abbaatu ilmoo san fashalse jechuu akkasii beeki hadiisni kun. Yoo abbaan majuusaa ta'e ilmoon majuusaa taate. Yoo abbaan nasaaraa ta'e nasaaraa taate. Yoo abbaan waaqeffataa ta'e waaqeffataa taate. Yoo haati waaqeffattuu taate waaqeffattuu taate. Yoo haati walliftuu taate ni wallifte. Yoo haati barca bocol qopheessite ilmolleen sanuma qopheessite. Ilmoon haadha fi abbaa jala deemti jechuudha. Akkasi beekaa. Wanni shari'aan islaamaa yeroo dura namni fuudhu ilma nagayaa filaa, intala nagayaa filaa, walitti fidaa wanni jedhaniif ilma amaanaa qabu, ka naamusa qabu, ka adaba qabu. Intala amaanaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta adaba qabdu. Lamaan kana jidduu ilmoon argamte ilmoo adaba qabdu taate. Ilmoon nama fashalaa lama jidduu argamte irra fashaltuu. Irra fashaltuu taate. Katabaa kana naa isinii himaa. Akka gaariitti jala sararaa beekaa dura. Barnoonni har'a Baaburrayyaanitti isin barattan ka mataa keessanii qofaami. Barnoota ummataati, barnoota hawaasaati, barnoota abdii hegeree, barnoota ilmaan fuulduraa amata 30 fi 50 as deemu isin kanaatu qopheessan. Yoo ilmoo akkasii hin qopheessine hadaraa hin horinaa, hin dhalinaa. An waa isinii dhaama. Fitti hin dhalina. Akkam abbaa keenyaa goona duuba? Akkamitti dhaluu oolan? Hin dhalina. An akkanuman jaa maal na naqee waan biroo. Yoo ilmoo ayaa qabdu, ilmoo kabajaa qabdu, ulfina qabdu, ilmoo diiniif bu'aa qabdu, ilmoo hawaasaaf bu'aa qabdu, yoo ilmoo akkasii tolchuu hin dandeenye, silaa dhaluu baatanii irra gaarii be. Ilmoo duniyarra ba'aa taatu. Ganda ufiifuu ba'aa tahe irratti ba'aa taatu. Ummata ufiifuu hujii dhabe irratti ida'amtee hujii dhoorkitu. Ilmoo karaa gubbaa tattaa'uun dhagaa hajarul aswad gootu. Ilmoo akkasitti ilmoo dabaluun maali hiikkan isaa? Ta gandaatu afaan itti wallaalle wanni gubbaan nutti gad dabaltaniif maal? Niyyaa godhaa ammarraa. Namni ilmaan harkaa qabdanilleen niyyaa godhaa. As keessa walqixa ta'uu keessantu mala. Allahu alam. Ani keessan beeku. Namni immoo ganaa ilmoo dhaluu deemulleen ammarraa karoora godhaa. Ilmoo si fakkaatu, ta sirra jabduu, ilmoo diiniif jiraattu, diiniif bultu, diiniin ooltee bultu, ta waa hundarra diin filattu. Aa'ishaan gaafa aayaanni khiyaaraa bu'e dubartiin xiqqoo nabitti alaan alte. Waan dubartiiti. Aayaata khiyaaraa dubartii tee tana filachiisi jedhee Rabbiin aayaata nabi irratti buuse. Warra jiruu tee tana si wajji sabbarree jiruun nabii jiruu harka qal'eeyyii turte. Jiruu tana si wajji obsinee diin si wajji oofna warra jee haa ta'ani. Warri immoo lakkii nuti ilaa yoom akkana deemna, gandi baluu akka jiraata, haati baluunfaan akkana, manni warra baluu akkana, hiriyaan tiyya ta wajji heerumne sun akkana fakkaatti, akkana deemaa jirti. Ani jiruu tiyya asitti ukkaamsee umrii tiyya fixuun fedhu ta jette gad lakkisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam Rabbiin nabii isiis carraa isiin dhoorkini haa barbaaddattu je'een. Dura namni nabiin waan kanarra fide Aishaadha. Aishaan gaafa kana gaafa nabiin irraa du'e ama 18 bar umriinsi. Gaafa fuudhee mii beek gaafa irraa du'e ama 18. Dhiiroo nabillee waan miciyyoo tana jaalatuuf yooniin duratti himee miciyyoon tun onneessii ijoollee hin bilchaanne Ani lakki wallaahi umrii tanaan qaxara uf cabsee jiruu akkanaa jala taa'urra jiruu filachuu naa wayya yoo jette hin beeynu je'ee shakkee nabiin. Ee miskiina amma dhaggeeffadha qajeellotti. Yaa Aishaa wayin sirra fida hadaraa immoo haadha abbaa keetiin gaafattu malee deebisaan kenninii je'aniin. Waan an si gaafadhe kana odoo deebisaa naan kennine haadhaa abbaa keetiin mariyadhu jedhaniin. Hayyee marhabaa jette. Rabbiin aayaata kana narra buuse. Dubartiin teetiin in kuntunna turidna alhayaata addunyaa wa ziinatahaa fata'aalayn umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamiila yoo bilicliciin duniyaa tun isin gammachiifte yoo ka tana filattan taate koottaa isinin geggeeysa je'e aayaanni kun narratti bu'e mee haadha abbaa keetiin gaafadhu deebisaa kenni je'aniin. Afiika atashaawaru abawayya jette. Yaa ergamaa Rabbii, waa'ee kee keessattiin warra keenya mari'adhaa jette. Anni akhtaaru Allaha wa rasuulahu. Akkanaa beeki dubartiin. Dubartii mana namaa yoo gadhexxee maggaarrajaa tokko galte garte galtee hakkanaa bittu malee jettuu mi beek. Kalkalaw. Tanaa mi beek. Afiika akhtaaru atashaawaru abawayya. Waa'ee keetii fi waa'ee kee keessatti warra keenya mari'adha. Bismillaahi ani Rabbii Rasuula filadhe jette. Tanaa beeki dubartiin bakka hundatti Rabbii Rasuula filachuu jechu. Rabbii Rasuula filadhe jette. Dubartii diiniif jiraatu, Islaamummaaf jiraatu, ta Islaamummaaf quuqamtu, ta Islaamummaan guddatuuf hawwitu, jiruu Rabbiin isii qoodellee akka Rabbiin qoodefitti jiraattu. Dhorkaan qabu kun. Irra guddaan yaada keenyaa immoo diin ta'uu. Ummu Suleymi haati Anas harmallaa taate hayyuu jaartiin tun nama jabaadha. Nama jabaa ganda Ansaaraa kana. Nama hedduutu fuudhaaf barbaadaa ture. Ni didde. Abbaa Xalahaa jedhanii jaarsi Ansaaraa jabaan hayyuun abbaa qabeenyaa. Jaarsi biyyatti beekamaa haadha Suleymii tana fuudhuudhaaf gaafate. Yaa abbaa Xalahaa. Qajeeloo dhaggeeffadhaa dubri. Yaa abbaa Xalahaa. Mithluka laa yuraddu. Shuuf laale dubbii laale. Namni akka keetii kun nama gaafatee waan deeffamu nama namni itti heerumuuf barbaadu ati nama barbaadamaadha. Inumaa ati ufiin dhuftee nama gaafattee nama kee akka keetii aadalleen hin deebiftu hin deeffamu namni laakiin rakkoo jira. Ana ani intala muslimaati anta rajulun mushrik. Shuuf laal. Nama meeqa dubri iskoonsaraan sossobame. Dubra meeqa asitti nikaa halkan tokko irra hidhanii biraa kutanii amata afurii shan ta'anii zeeroo godhan asitti. Meeqa? Raareen Naayiroobii tun haa lakkooytu. Dachiin tun haa lakkooytu yawma izin tuhaddisu akhbaaraha. Nam meeqaan waan xiqqoon gowwoomu. Nam meeqaatu waan hin jirreef haadha abbaa dhabee fira dhabee dantaa teessan bultii tiyya anaaf filata jee. Booda immoo bultiin guyyaa gabaabatti akka Rabbi beeku taatee ah silaa guyyaa san akkuma haadha abbaan kiyya jaan jala deeme nam meeqaa jee. Gaafadhu dachii Naayiroobii. Gaafadhu dachii tan. Yaa abbaa Xalahaa. Ati silaa nama deebisanilleemi. Rakkoon ammoo waan tokko jira. Ati nama mushrikaati. Ani intala islaamaati. Intalti muslimaa nama mushrikatti hin heerumtu. Jetteeni bar. Yoo islaamoyte mahriillee sirraan fedhu sin heerumaa jette. Shoof. Naaf islaamawe jedhanii ganda keenya sanitti. Dubra sobaniituma guyyaa duraa maqaa horii qalanii, re'ee qalanii, foon nyaachisanii, maqaa Muhammad Amiin baasanii nikaa itti hidhanii, baatii takka booda namtichi mataskaana jira. Katabinaa si hima. Ani waan hin beekuun hima. An manaa mana haasa'u umrumaa hubee. Haga ilmoo takkaa lama isiin deessu eeganiituma karaa ofiit deebi'a. Gara gortu wallaaltee takka seentee garam baate. Jaalala ija ballaa jedhaniit jaalalti ija ballaa ta hokkoltu takka achi jirti. Ijillee ballaa beek, ni hokkoltillee beek. Hogguma duraatu fayyaan qabdu dhibamtuu. Jaalalti dhibamtuun nama aqiidaa Islaamaa hin qabne nama kajeelti. Jaalalti dhibamtuun dhukkuba qabdu nama Rabbii Rasuula hin beekne nama kajeelti. Jaalala dhukkubsattuudha beek, jaalala laamshoytu. Jennaan abbaan Xalahaa haadha dhiiraa tana quudhuu dadhabee Islaamawe. Irra jabaa nama sahaabaa ka safara jihaada deemu hunda soomanu ta'e. Ummu Suleymi irra jabduu dubartii Ansaaraa taate. Ilma Abdallaah jedhaniin deeyseef duba. Ilmi Abdallaan kun ijoollee torba moo saddeet haafizul Qur'aan daye argate hore. Intala jabduu aqiidaa namaa jirjiiruu dandeessu. Ta jirjiiramtuu mi beeku. Aqiidaa dhiira isii kajeeluu dhuftee jirjiirte. Jallataa qaceelchitee, dogoggoraa sirreessitee, kafraa islaamessite. Kafraa immoo tawbachiifte. Kafraa Dirree Dhawaa san ni beekta? Kafraa tawbachiifte. Kafraa jechuun kaafiraa mi beekta? Kafraa jira. Miskiina wallaahi. Kun afaan Dirree Dhawaati. Ilaal si himaa dhaggeeffadhu. Ijoolleen Dirree Dhawaa ni beekti yoo as keessa jira. Kafraa tawbachiisanii, dogoggoraa sirreessanii kana dubri islaamaa. Dubri ni sobama, dubri ni sobama, dubri ni sobama. Bismillaahi akkana gurratti isin hin dhagayinan. Dubri ni sobama nama jiru. Har'a barnoonni keessan barnoota sani. Barnoota fakkeessuuf barataniin. Barnoota akka namoonni gareen yeroo dhabuudhaaf yeroo itti fixuuf barataniini. Barnoota islaamummaati, barnoota diin. Qabri jirurraa qabriitti kan nama wajji galu jechuudha. Dubartiin dirree xayyaaratti hijaaba buufte jedhan sun isin hin laalchiftuu beek isin himi. Kolkoloo ni hun dhageenye'u ganallee hin dhagee'u hin ta'e isin himi isin hin laalchisu. Guyyaan isin qopheeytaniif guyyaa har'a Naayiroobii jirtaniimi. Guyyaa namni hijaaba akkanaa uffatu kutaa takka keessa sii fi nama tokko malee hin jirre. Arraa ni beek. Arra anillee nin uffadha fidaa naan uffadha amma. Mal rakkoo qaba hoo? Mal rakkoo qaba? Dubra kan dila kana wajji uffattee dubri kun dilli uffatee yaa'uun namuu ni uffataa beek. Guyyaan hijaabna ati fattanamtu guyyaa ganda tokko keessa si malee namni waan kana qabu hin jiru. Guyyaa sanii beek. Guyyaan inni kun ibaada jedhamee sii lakkaa'amulleen guyyaa sanii. Guyyaan dhiirummaan kan kee ciminni kee itti beekamus guyyaa sanidha. Kuni isiniif gammachuu, warra gaaddisa Islaamaa barsiisotaafillee gammachuu, ulamaa'ota biyya kana jiru ka isin barsiisullee gammachuu amatu. Dubri akka keessan kanatti eebbifamu. Isinilleen eebbifamiinsa guyyaa duraatiimi. Eebbifamiinsa tafsiira fixxanii eebbifamtanis hanga Rabbi karaa keessan isinii laaffisu hadaraa guyyaan lakkaawinaa. Guyyaan lakkaawinaa. Naayiroobii seentan yoom deemna, yoom deemna, yoom deemna yoo jettu an keessa hin jiruu beeku. Oofinsa guyyaa Rabbi si oofe deema. Waan Rabbi si goosise godhi. Waan Rabbi si guuchises guuti. Hin kijibin. Hin kijibin. Dhugaa dubbadhu jiraadhu. Taqullaha wa kunuu ma'a saadiqiin. Namni guyyaa lakkaa'u humaan baruu beeka. Namni mana hidhaa seene yoomin baya yoomin bayaa ka lakkaawe waan tokkolleen hin baane. Warri guyyaa ol seene kitaaba eegale Qur'aana baree haffazee shari'aa baree bayee duuba. Warri guyyaa lakkaawe tokkolleen hin milkooyne. Guyyaan lakkaawinaa jarana. Guyyaan lakkaawinaa. Guyyaa hanga as bultan hin lakkaawin. Qarai. Dubbisi. Rabbiin sababaa kanaan guyyaa fagaate sii dhiyeessa. Zikrii Rabbiitiin shaagaltee, ilmitti heewasamte, Rabbiin guyyaa fagaate sii dhiheeysan. Kanaafuu jabaadha, jabaadha, diinitti harka maradha. Afrikas gabbaramaan Allah, Ameerikas gabbaramaan Allah, Austraaliyas gabbaramaan Allah, Kanaadaas gabbaramaan Allah. Bakka deemne hundatti Rabbi sodaadha. Bakka gad dhaabbanne hundatti Rabbi sodaadha. Ajala manatti dhiisanii deemuun ta'u. Islaamummaan ganda dhiifatanii deemuun taatu. Fuunee wajji deemna bakka deemnu hunda. Guddannu wajji guddannu. Deemnus wajji deemna. Baqiyyaan hambaan baaburrayyaan asitti haftee eeybisuun barattoota madrasaa Abuubakar, dhiifama, warra Orongaadee kana, warra Orongaadee fi diimaadha, maashaallah, warri madrasaa Abuubakar jabaadhaa, inshaallah. Jechi asii haasa'u isin hundaa'uu laalchisa, hunda keessan laalchisa. Warri madrasaa akka laalutti umriilleen isinii gara kanaa gad ta'uu shakka. Jabaadhaa, qaraa Quraana haffaza, guyyaa achi deemtaniif qophaawa. Silaa guuranii isinii yaa'u jiranii, guyyaa achi deemtaniif qophaawa, haffaza, ustaaza taatan inshaallah. Biyya ustaazni jira sanitti ustaaza taatan. Dubartii hedduu arge, biyya teessanii amma isin itti hawwu jirtan kana, manaaman agartan kana, ganda gandatti dhaqee beeku. Ganda ganda yoo jenni mala, dubartoota khidmaa masgidatiin dhaabbatu, dubartoota khidmaa ijoollee barsiisuutiin dhaabbatu, dubartoota hedduu argitu, hedduu ummata fayyaddan. Baradhaa, ijoollee community illee fayyaddan. Guyyaa yeroo boqannaa keessanii, yeroo banaa teessanii, ijoollee uummatallee fayyaddan, ilmaan keessanillee fayyaddan. Akkasiin wal qabannee guddannaa. Galatoomaa hundi keessanuu. Guyyaan har'aa anaaf gama tokkoon gammachuu, gama dhiiraa kanaan ammoo akkuma jijjiiratu. Dhiira eebbifamtuun agarre, nama tokko haa huccuu ofirraa jirjiirellee natti mul'atu. Jarri kun huccuu jijjiirrate. Amma ammee afaan kamiiniin dubra asii baasee asitti heerumsiisa? Afaan kamiiniin godhame? Namtichaan qophaawin kana haa huccuullee ofirraa jirjiirin kanaaf ballaale, jarrirree huccuu jijjiirrate tatti eebbifaman uffate. Ani mee amma sheeka ta'ee afaan kamiiniin gamanarraa gamanatti ni haa hidhamee ani? Isinumaa afaan na dhoorkee beeku. Guyyaa tokko isinii akkana eebbifamu arguu qabatu. Maal jettan? Moo jara kanaa isin eebbisuu dide? Eessa jira warri qaraasu sun? Dubra ol fuudhanii dhiira laaffisan moo eessaa dhufe dubbiin kun? Maal jette? Eessa jira ustaazni? Ani yeroo gabaabaa isin eebbisuu qabatu. Maa ustaaz? Yoon kaan bar asirraa as dabruun hin ta'u bar. Dirqiif qaraataa bar, akka Ummi Suleymii islaamessiisan. Yoo ati mataa dhaabdee asiin gamana as fiid deemii, dura kitaaba qara'ii, ragaa waraqaa ragaa fuudhii kootu siin jedhanii bar. Ni qaraata moo qaraata? Isin eebbisa moo hin eebbisu? Biyyaan dhufee isin eebbisa. Ta isaanii inuu Rabbii itti na fide, dhufee isin eebbisa. Nin hinaafee beek. Nin hinaafee beek. Akka nama ilma Aadam tokko takka dhiiratti nin hinaafee beek. Silaa gurrattin isin himaa beek. Silaa mikrifoonan himu afaan qaba jee mikrifoonan hin dubbadhu beek. Booda adda facaatan jechumaaf gurratti isin haasa nin hasaasee beek. Ol hin fuunee bar. Ni qaraatan moo qaraatan? Ni eebbifamtan moo eebbifamtan? Akka nama hinaafe kana hinaaffii na ni baaftanii? Isin ilaala.